Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu sa'aatii kana waliin Antaaddasaa Tarrafaati nu wajjin tura. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed lammiilee Itoophiyaa Afrikaa kibbaa jiraataniif haasaa taasisan. Haasaa isaaniitiinis daawwannaa hojii Afrikaa kibbaatti taasisaniin dhimma lammiilee Itoophiyaa Afrikaa kibbaa jiraataniif dursa kennuun hooggantoota biyyoota wajjin mari'achuu isaanii ibsanii jiru. Mariin kunis firii qabeessa ture jedhan Ministeerri muummee Abiy Ahmed. ኢትዮጵያ ለማዲባ በጭንቁ ዘመን ፓስፖርት ሰጥታ የትግል አጋር እንደሆነች ሁሉ Itoophiyaan maadibaaf yeroo rakkootti sanada imalaa kennitee fi michuu qabsoo akkuma taateef har'a Afrikaan kibbaa mana keenya jedhanii lammiilee Itoophiyaa hojjetanii fi ifaajan kabajamanii akka jiraatan eeyyamni seera qabeessummaa akka kennamuuf gaafii dhiyeessineerra. Pirezidaantii Afrikaa kibbaa Cyril Ramaphosaaf gaafiin qabnu tokko qofa. Innis dhimma lammiilee keenyatti jennee cimsinee waan gaafanneef isaanis koree ministeera dhimma alaa isaaniin hoogganamu hundeessanii dhimma diyaaspooraa Itoophiyaa karaa addaatiin ilaaluuf tarkaanfii seera qabeessa akka fudhatan waadaa nuuf galaniiru. Kanaan dabalatatti gama ambaasaaddara keenyaatiin bakka buutonni hawaasaa dhiyeenyatti pirezidaanticha wajjin bal'inaan akka mari'atan beellamni isinii qabameera. በእኛ አምባሳደር በኩል በቅርቡ የኮሚኒቲ ተወካዮች ከፕሬዝዳንቱ ጋር በዝርዝር እንድትወያዩም ቀጠሮ ተይዞላቸዋል። Biyyattiin adeemsa jijjiiramaa erga eegaltee booda gama dippiloomaasiitiin bu'aa qabatamaa galmeessaa akka jirtus eeraniiru. አሁን ሀገራችን ታሪካዊ ወቅት ላይ ትገኛለች። Biyyi keenya yeroo seena qabeessa irratti argamti. Boqonnaan murteessaan jiruu lammiilee keenyaa fooyyessuu itti dandeenyu fuuldura keenya jira. Hundumti keessanuu akkuma hubattan addunyaa alaatti jijjiiramni Itoophiyaan fidaa jirtu kabajaa fi ulfina guddaa gonfachiisuun dabalatatti gaafii lammiilee ishee gaafattee deebii argachuu fi humna mariidhaan waa argachuu horachuu ishee marii biyya kanatti raawwanneen isinis hubachuu dandeessu. ምላሽ ለማግኘትና የመደራደር አቅም ማግኘቷን በዚሁ ሀገር በተደረገው ድርድር እናንተም መገንዘብ ትችላላችሁ። Waggoottan dhufan keessattis hiyyummaa fi hojii dhabdummaa hir'isuudhaan lammiilee biyyattii gara jireenya fooyya'aatti ceessuuf akka hojjetamus Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dubbataniiru. የብልጽግና ጉዟችን ከግብ እንዲደርስ Imalli badhaadhina keenyaa akka milkaa'u hawwiidhaan osoo hin taane hojiilee guddinaa eegalle wal taanee injifannoon xumuruu yoo dandeenyedha. Fuuldura keenyas hojiileen qabatamaan waliin raawwannu jiru. Riifoormii dinagdee galmaan gahuun dhiyeessiiwwan bu'uuraa haala humna uummataa hin miineen dhiyeessuu, jiruu lammiilee harka qalleeyyii fooyyessuun, lakkoofsa hojii dhabdootaa hir'isuun lammiilee Itoophiyaa dhibbentaa 25 yeroo ammaa hiyyummaa hamaa keessa jiran waggoottan kurnan dhufanitti gara dhibbentaa 10 gadiitti akka gadi buufnu amantaa guutuun isiniif ibsuu barbaanna. Bilisummaa yaadaa fi qabiinsa mirga namoomaa qajeeltoo seeraatiin mirkaneessuun birmadummaa biyyattii gama keessaan, daangaarraan, galaanarraan, saayibariidhaa fi addoota birootinis eeguudhaa fi tokkummaa Itoophiyaa har'as akkuma kaleessaa kan itti fufsiifnu ta'uu isinii mirkaneessuun barbaada. የኢትዮጵያን አንድነት ዛሬም እንደ ትናንቱ የምናስቀጥል መሆኑን በእርግጠኝነት ላረጋግጥላችሁ እፈልጋለሁ። Waltajjii kanarratti kantiibaan magaalaa Johannesburg Joof Maakuboo fi Afrikaa kibbaatti ambaasaadarri Itoophiyaa Dr. Shifarraaw Taklamaariyaam lammiilee Itoophiyaa Afrikaa kibbaa jiraataniif ergaa dabarsaniiru. Daawwannaa hojii Ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed Afrikaa kibbaatti taasisan akkuma xumurameen hooggantoonni biyyoota lamaanii miidiyaaleedhaaf ibsaa kennaniiru. Waliigalteewwan daawwannaa kanarraa ga'amanis ministeerota biyyoota lamaaniitiin mallatteeffamanii jiru. Haalum kanaan waliigalteewwan dhimmoota viizaa, fayyaa fi turizimii ministeera deetaan dhimma alaa Itoophiyaa Aadde Hiruut Zammanee fi ministeerota Afrikaa kibbaa dhimmi ilaallatu gidduutti mallatteeffameera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed fi pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Cyril Ramaphosaan sirna mallattoo kana booda gaaffilee miidiyaalee irraa dhiyaataniif deebii kennanii jiru. Pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Cyril Ramaphosaan haleellaa lammiilee Itoophiyaa irratti dhaqqabe ilaalchisee bulchiinsi isaanii balaaleffachuu qofa osoo hin taane tarkaanfii cimaas kan fudhatu ta'uu ibsaniiru. The fact that people who are here in South Africa are welcome in South Africa. Mootummaan Afrikaa kibbaa lammiilee Afrikaa biroorraa dhufan ifatti ni simata. Haleellaa jibbinsaa dabalatee haleellaan tokkolleen irratti raawwatamuu hin qabu. Lammiilee keenya qofa osoo hin taane
lammiilee alarraa dhufanii nu bira jiraataniifis qixatti nageenya isaanii eegna. Kuni poolisii mootummaa biyya keenyati. Bara darbe haala rakkisaa keessa dabarreerra. Haleellaan lammiilee alarraa dhufanii nu bira jiraatan irratti fudhatameera. Ta'us oggosuma tarkaanfii fudhanneerra. Namoonni haleellaa raawwatanii hidhaman ni jiru. Sababa haleellaa sanaatiin lammiileen Afrikaa kibbaas baay'een du'aniiru. Suuqiiwwan lammiilee biyya Afrikaa biroorraa as jiraatanis saamamaniiru. Kuni ta'uu isaatti gaabbitu nutti dhaga'ama. Haalli akkasii akka hin uumamnee fi lammiileen hunduu Afrikaa kibbaatti wal kabajanii akka jiraataniif ni hojjenna. Gaaffii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa wal qabatee ka'eef Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed filannoon biyyaalessaa yeroo isaa eeggatee akka adeemsifamuuf heeratu nu dirqisiisa, kanaaf filannoo ni gaggeessina jedhaniiru. On the schedule, I'm not sure whether it is May or June because the schedule will be declared by election board. Sagantaa filannootiin caamsaa ta'ee waxabajjii filannoon yooma akka gaggeeffamu hin beeku. Saganticha kan beeksisu boordii filannooti waan ta'eef garuu akka natti fakkaatutti filannoo biyyaalessaa baruma kana gaggeessina. Sababni isaas heerri biyya keenya nu dirqamsiisa. Heera biyya keenyaaf abboomamuu qabna. Rakkooleen hedduun nu mudatuu danda'a. Garuu ammoo mootummaa uummataan filatame qabaachuu qabna waan ta'eef mootummaanis morkattoonnis ibsa boordiin filannoo biyyaalessaa kennu irratti hundaa'uun qophii keenya xumurree heeraaf bitamnee dorgommiif dhiyaachuu qabna. Kanaafuu akka kootti filannoon biyyaalessaa yeroo isaa eeggatee adeemsifamuu qaba. Ministeerri dhimma alaa Gadduu Andaargaachoo gara Ameerikaatti balaniiru. Ministeerri dhimma alaa Gadduu Andaargaachoo gara Ameerikaa kan deemaniif ministeerota dhimma alaa Itoophiyaa, Ijiptii fi Sudaan marii dhimma hidha haaromsaa irratti magaalaa Waashingtanitti ta'amu irratti hirmaachuufis jedhameera. Hidha guddicha haaromsaa Itoophiyaa irratti mariiwwan godhamaa turan bu'aa argamsiisuun osoo bu'aan argamsiisuun xumuramuun ni yaadatama. Marii kana irrattis Ameerikaa fi Baankiin Addunyaa taajjabdummaadhaan ni hirmaatu jedhameera. Abbootiin qabeenyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti damee ijaarsaa irratti bobba'an rakkoolee adeemsa hojii irratti isaan mudatu irratti bulchiinsa magaalichaa waliin mari'atan. Bulchiinsi magaalichaas rakkoolee dureeyyotaa damee kana mudatan furuudhaaf kan hojjetuu fi fiixaan bahiinsa hojii isaatiif deeggarsa barbaachisu kan taasisu ta'uu beeksisee jira. Bal'ina duukanaatiif Hawwii Taaffasa. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee rakkoo pirojektoota ijaarsi isaanii duubatti harkifatu furuun haala danda'amu irratti qaamolee qooda fudhattoota waliin mari'ateetu jira. Marii kanaanis abbootiin qabeenyaa magaalaa Finfinnee keessatti damee ijaarsaa irratti bobba'anii hojjechaa jiran rakkoolee isaan mudatan kantiibaan ittaanaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkala Uumaatiif dhiyeeffatanii deebiin kennameefitu jira. Qo'annoon gamoowwan 17 kutaalee magaalaa Boolee, Araadaa fi Qiirqos keessatti argaman irratti taasifames waltajjii kana irratti dhiyaatee irratti mari'atameetu jira. Hirmaattonni waltajjichaas dhiyeessii liqa baankii dabalatee labsii fi dambii ittiin bulmaataa akkasumas hojimaanni qindoomina bu'uuraalee misoomaa dhibuu fi kanneen biroo rakkoolee damicha mudatan isaan gurguddoo ta'uu dubbataniiru. የጊዜን በጣም ያጠረ ጊዜ ከመሰጠት የተነሳ የለብ ስራ ይሰራና damee ijaarsaa tokkoof yeroo gabaabaa kennuurraan kan ka'e hojii jarjarsuun hojjechuu ilaalchisee rakkoo waan ta'uuf bulchiinsi magaalichaa xiyyeeffannaa kennee osoo hojjetee abbootii qabeenyaarra darbee biyyaaf bu'aa buusuu danda'a. Gamoon tokko osoo hin hojjetamin durallee yeroon kennamee qorannoon irratti gaggeeffamee ta'uu qaba. Mootummaan xiyyeeffannaa kennee akka sirreessuuf adaraan jedha. እኛም እንዳንቸገር ቢልዲንጎቹ እንዲያልቁ ቢደረግ ምክንያቱም ግብአትም የለም ዛሬ ከተማው ስንሄድ 10 ብር የሚሸጥ ዕቃ ነገ ደግሞ ስንሄድ nuti akka irrakkanneef ijaarsi eegalameessa akka xumuramu osoo taasifame sababni isaas galteen hin jiru. Har'a gara magaalaa yoo deemne meeshaa miliyoona 10 bitamu boor immoo yeroo deemnu miliyoona 30 jedhu bakka meeshaa biroo baay'inaan hin jirretti yeroo deemnu immoo nagahee malee bitachuu yoo barbaadde nun jedhu. Uummatichaa fi waa'een taaksiin galle osoo beeknee ofii makeenyaaf kan kaffallu yeroo ijaarsaa eegalchisuuttis wantoonni ka'uu qaban isiniif ka'uu jedhama garuu hojiidhaan hin mul'atu. Kanas bulchiinsaa akkasii waliin invest gochuun waan ulfaatuu fi kana irratti osoo itti nuuf yaadame natti tola. ላይ ያለው ነገር በጣም እጅግ ድንቅ የሆነ ስራ ቢሰራም ከታች ያለው ነገር አንዳንድ የመጓደል ነገር qaama oliitiin hojiileen ajaa'ibaan hojjetamanillee gama qaama gadiitiin hanqinooliin dhiyeessii ni jiru. Ijaarsa waliin ol qabatee rakkooleen ni mul'atu. Kun ilaalamee furmaanni akka kennamuun jedha. Hojiileen ijaarsaa qabeenya magaalittiiti kan jedhan Injiinar Taakkaleen rakkoolee damee kana mudatan hambisuufis bulchiinsi magaalittii kutannoon kan hojjetu ta'uu himaniiru. እንደው ምን የምላችሁ አሁን በጀመርነው ልክ በተለይ የባለ ሀብቶችን ይገዛ በሚገባ ካደረግን believe me
አዲስ አበባ ወደምንፈልጉ ቁመና ማምጣት እንችላለን ብዬ አስባለሁ። Ani amma kanan isiniin jedhu caalmaatti deeggarsa abbootii qabeenyaa yoo taasifne nana mana magaalaan Finfinnee gara ejjennoo barbaanne sanatti fiduu dandeenya jedheen yaadam. Rakkoo pilaaniidhaan daandiidhaan walumaa galatti gaaffileen amma kaastan dhaabbannee ni mirkaneessina. Kottaa waliin taanee gamoo eegalle investimentii eegalle waliin haa xumurru. Sababni isaas qabeenya magaalittiiti qabeenya biyyattiiti. Kan carraa hojii uumellee isa waan ta'eef biiroon ijaarsaa abbaan taayitaa daandiiwwanii waajjirri ibsaa bishaanii waliin ta'uun rakkoowwan mul'atan furaa ni deemu. Waltajjicha irrattis dureeyyoonni damee ijaarsaa irratti bobba'anii fi qaamoleen biroo dhimmi ilaallatu hirmaataniitu jiru. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n miseensota isaa waliin har'aa Finfinnee galma Barkumeetti mari'ateera. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa addi bilisummaa Oromoo fi uummanni Oromoo mallattoo nagaati jechuun waltajjii kanarratti dubbataniiru. Kana waan ta'eef nagaa biyyattii kabachiisuuf hundumtuu ABO tumsuu qabaas jedhaniiru. Oromoon keessoo isaatti qoodinsa tokko malee tokkummaa isaa daran cimsachaa akka biyyaatti ammoo sabaaf sablammoota hammachuun nagaa aadaa wajjin jiraachuu cimsee itti fufuu qabaas jedhanii jiru. Sabboonummaan Oromoo lafee qabsaa'otaatiin dhufe waan ta'eef qaamoleen sabboonummaa Oromoo fi tokkummaa Oromoo sababa uumanii tooftaa garaagaraatiin jeeqaa jiran uummata Oromoo irraa dhaabbachuu qabuus jedhanii jiru. ABO'n federaalizimii sabdaneessaa dimokiraasii of keessatti qabatee ijaaruuf cimee kan hojjetu ta'uu kan dubbatan Jaal Daawud humnoonni yeroo ammaa kana maqaa tokkummaa Itoophiyaatu laafe jechuudhaan biyyattii faallaa federaalizimii sabdaneessaa oofaa jiran akka dhaabbatanii of ilaalan waamicha dabarsaniiru. Lammiileen ilaalcha siyaasaatiin hidhaman mootummaan atattamaan akka gallakkisuus waltajjii kanarratti gaafatanii jiru. Filannoon bara kanaa filannoo walabaa akka ta'uuf mootummaan cimee hojjechuu qabaas jedhanii jiru. Magaalaa Finfinnee ilaalchisee magaalaa baroota hedduudhaaf hanga har'aatti saamamaa jirtu Finfinnee ABO'n abbummaa biyyaa Oromootiin Finfinnee irraa qabu kan mirkaneessuu fi Oromiyaa jalatti akka deebitu taasisuuf ABO'n cimee kan hojjetu ta'uu obbo Daawud dubbatanii jiru. Imaammata lafaa ilaalchisee ABO'n lafti kan uummataatiif deebi'uu qaba malee mootummaan uummataan filatame dhuunfachuu hin qabus jedhanii jiru. Qabsoo bilisummaatiif wareegama qeerroo waggoottan arfan darbee taasisaa ture kabajuun osoo barbaachisu iddoo baay'eetti yeroo ammaa kana qeerroo hidhuun dogoggora seenaa akka ta'e dubbataniiru Jaal Daawud Ibsaa. ABO'n kan dhalate waldaa Maccaaf Tuulamaa fi qabsoo qonnaan bultoota Baalee booda waan ta'eef cunqursaa Oromoo irra ga'u har'allee Oromoo irraa ittisuudhaaf wareegamaaf qophiidha jedhee jira. Marii har'aa kanarrattis paartileen morkattootaa garaagaraa miseensonni ABO kumaatamaan lakkaa'aman artistoonnii fi namoonni bebeekamoon waltajjii kanarratti argamaniiru. Jilli hooggansaa Koongireesii Federaalistii Oromoo KFO gara Oromiyaa baatti maluun magaalota garaagaraa keessatti uummata deeggartootaa fi miseensota isaa waliin mari'ateera. Magaalaa Ciroo, Harar, Dirree Dawaa fi Hirnaa magaalota paartichi uummata waliin mari'achuun itti saganteeffate yoo ta'u, hanga ammaattis hawaasa magaalota Ciroo, Dadar, Hirnaa fi Harar wajjin mari'ateera. Jilli Koongireesii Federaalistii Oromoo durataa paartichaa Profeesar Mararaa Guddinaatiin durfamu kun boru wiixataa muddee 4 bara 2012 hawaasa magaalaa Dirree Dawaa wajjin mari'ataa jedhamee eegama. Maricha irratti Profeesar Mararaa Guddinaa, Jawaar Mohammad hooggansii fi deeggartoonni paartichaa haasawaa fi sagantaa paartii Koongireesii Federaalistii Oromoo ibsaniiru. Yuuneeniin hojii gamtaa qusannoo fi liqii waltaanee Amboo sooftiweerii hojimaata yuunenichaa ammayyeessuu eebbisiiseera. Sirna kanarratti kan argaman Daayiriktarri Olaanaa Ejensii Waldaalee Hojii Gamtaa Federaalaa Usmaan Surur yuuneenota 128 qusannoo fi liqii irratti bobba'an hojimaata isaanii ammayyeessuuf qaamoleen dhimmi ilaallatu tumsuu qabu jedhanii jiru. Dabalata qabna. Itoophiyaan hojii waldaalee hojii gamtaatiin dinagdee uummataa fi biyyattii guddisuudhaaf imaammata baafattee hojii kanatti erga galtee namoonni dhuunfaa miliyoona 21 ta'an waldaalee hojii gamtaa damee adda addaatiin gurmaaniiru. Sadarkaa biyyaattis waldaalee hojii gamtaa bu'uuraa 89 hundeessuun kaapitaala birrii biliyoona 26 sochoosuun akka danda'ame Daayiriktarri Olaanaa Ejensii Waldaalee Hojii Gamtaa Federaalaa Usmaan Surur sooftiweerii yuuneenii hojii gamtaa qusannoo fi liqii waltaanee Amboo yeroo eebbisan dubbataniiru. ከ89 ሺህ በላይ የመሰረታዊ የህብረት ስራ ማህበራት
Waldaaleen hojii gamtaa bu'uuraa 89 yuuniyenoonni hojii gamtaa 388 federeeshinoonni hojii gamtaa 4 akka biyyaatti ijaaramanii kaapitaala birrii biiliyoona 26 hojiitti seenaniiru. Yuuniyenoota 126 qusannoo fi liqii irratti hojjetan keessaa 50 hojimaata ammayyaa kanatti seenaniiru. Kun ammoo yuuniyenoonni keenya tajaajila qusannaa fi liqii ammayyaa fi amanamaa ta'e miseensota isaaniif kennuu isaan dandeessisa. Akka Itoophiyaatti yuuniyenoonni hojii gamtaa qusannoo fi liqiitti bobba'an 128 yoo ta'an guyyaarraa tajaajila ammayyaatiin hojii kan eegale yuuniyeniin hojii gamtaa qusannoo fi liqii waltaanee Amboo isa tokkodha. Itti gaafatamaan kutaa herreegaa yuuniyeenii hojii gamtaa qusannoo fi liqii waltaanee Amboo maallaqa qusachuu fi liqeessuuf soofteeriin kun bu'aa guddaa qaba jedhaniiru. Waa hundayyuu harkaan hojjetamaa ture. Amma garuu qusannoo isaaniis liqii isaan nu biraa fudhatanis isaanii kenninus qooda isaanis maallaqa kamuu an isaan nu bira fidan baankiitti galchanii nu bira dhufanii san booda gara soofteerii kanaatti galaa. Soofteerii kanatti erga galee booda akka aawutputiitti soofteeriin kun kaalkuleet godhee nu kennaa jechaadha. Kanaaf waan inni salphisu tokko kaalkuleeshinoota nuti kaalkuleet goonu sana nu hir'isa yeroo keenya qusataa jechaadha. Lammaffaa soofteeriin kun amanamummaa uuma nurratti. Miseensonni keenya goda jiran sun amantaa akka godhatan ta'a. Itoophiyaatti yuuniyeenota hojii gamtaa qusannoo fi liqii babal'isuu fi cimsuudhaan dhiyeessii maallaqa biyyattiin barbaaduu fi qusannaa guddisuuf biyyattiitiif bu'aa guddaa waan qabuuf damee kanarratti akka fayyadamaa ta'anis dubbataniiru. Qusannoon nuti amma irra jirru miliyoona 21. Liqiin nuti amma akka godinaatti waldoolee bu'uuraa miseensa keenya ta'aniif kennine naannoo miliyoona 44ti. Kanaaf hojiin isaa bal'aadha waan ta'eef akkatti nuti qaqqabnu aanaadhaan jiru waldooleen kun. Aanaarra jiru jechaadha waldooleen kun waldaan bu'uuraawwan kun. Akka Itoophiyaatti yuuniyeenni hojii gamtaa qusannoo fi liqii 128 jiraatanis 50 qofti teekinooloojii kanatti fayyadamuu kan eegalan ta'uu ibsamee jira. Yuuniyeeniin hojii gamtaa qusannoo fi liqii akka biyyaattis miseensota miliyoona 5.3 horatee qusannoo birrii biliyoona 19 kan walitti qabe qusannaan akka biyyaatti jiru keessaas dameen kun 4.3 qofa kan uwwisa waan ta'eef damee kana deeggaruuf qaamoleen dhimmi ilaallatu tumsuu qabu jedhan Daayiriktarri olaanaa eejensii waldaalee hojii gamtaa federaalaa obbo Usmaan Surur. በዚህ ዘርፍ ዘወትር ህብረተሰቡን ለመደገፍ ከጎናቸው ናቸው የሚሰሩ አካላት qaamoleen dhimmi ilaallatu yuuniyeenota kana deeggaruu qaba. Hojimaata ammayyaa diriirsuudhaan itti fufinsa yuuniyeenonni hojii gamtaa qusannoo fi liqii guddatanii qooda diinagdee biyyattii baatanii deemuu danda'u. Sirna eebbaa kanarrattis qooda fudhattoonnii fi hooggantoonni yuuniyeenotaa garaagaraa argamaniiru. Ministeerri barnootaa bara 2012tti sadarkaa manneen barnootaa 2020 fooyyessuudhaaf hojjechaa akka jiru beekseera. Hanga ammaatti sadarkaa biyyaatti hojiin hojjetame bu'aa barbaadamuu hin finnees jedhamee jira. Bal'ina oduu kanaatiif Mangistuu Akkuma. Ministeerri barnootaa sadarkaa manneen barnootaa fooyyessuu fi daa'imman barnoota hin arganne gara mana barnootaatti akka dhufan gochuu irratti hojjechaa akka jiru beeksise. Ministeerichis Jenevaa Global waliin ta'uun hubannoo qooda fudhattootaa cimsuu fi manneen barnootaa gara sadarkaa ammayyaatti ceesisuu irratti marii geggeessee jira. Manneen barnootaa sadarkaa biyyattiitti jiran keessaas gama galteewwan barnootaa fi qulqullina barnootaatiin 80% ol sadarkaa gadaanaarra akka jiran qorannoo waggaa lamaan dura geggeeffame ni ibsa. Ministeera barnootaatti Daayirektareetii fooyya'insa manneen barnootaa obbo Yohaannis Waggasu rakkicha furuu fi qorannoon yeroo lammaffaa bara 2011 geggeeffamus rakkichi ammayyuu furamuu akka hin dandeenye agarsiisaa jedhan. 70% ትምህርት ቤቶች manneen barnootaa 70 fooyya'insa geggeessu jenne keessa manneen barnootaa muraasa qofatu fooyya'insa agarsiise. Kanaafis akka sababaatti kan fudhatamu tokkoffaa istiraateejii yeroo hojjetamu qaama hundaa giddu galeessa kan godhate akka hin turre addaan baasneerra. እንዳልሆነ ለማየት ችለናል። Rakkoowwan mul'atan kana furuufis hojimaatni haarawaan qophaa'aa akka jirus himaniiru. Bara barnootaa 2012 eegalame kanattis manneen barnootaa 2020 sadarkaa isaanii fooyyessuu fi karoorfamee hojjetamaa jiraachus obbo Yohaannis himaniiru. 20 ሺህ ትምህርት ቤቶችን ትራንስፎርም እናደርጋለን ብለን ከክልሎች ጋር እቅድ በጋራ ይዘናል። manneen barnootaa 2020 sadarkaa isaanii fooyyessina jennee naannolee waliin karoorsinee jirra. Hojimaanni haarawaa kunis karoora manneen barnootaa 2020 fooyyessuun milkeessa jenneeti abdanna. Manneen barnootaa sadarkaa isaanii fooyyessuu irratti naannoon Hararii raawwii gaarii agarsiisuu isaas waltajjicha irratti ibsameera. Sadarkaa biyyattiittis manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa 40,000tu jira. Bara 1998 irraa eegalee sadarkaa manneen barnootaa fooyyessuu irratti hojimaanni qophaa'uun hojjetamaa tureera.
Godinni Booranaa ardaalee jilaa misoomsuudhaan duudhaa uummataa daran akka tiksuu beekseera. Jiraattonni magaalaa Yaaballoo gama isaaniitiin sirna gadaa fi duudhaalee Oromoo kunuunsuudhaan dhaloota dhufu dhaalchisuudhaaf gahee isaanirraa eeggamu akka bahan himanii jiru. Bal'ina oduu kanaatiif Awwal Huseen. Oromoo Booranaatiif sirni gadaa ooltee bultee guyyaa guyyaati. Oromoon Booranaa kabajaa fi jaalala aadaa isaatiif qabu yoo ibsatu aadaan nafa ofiitii jedha. Kanaaf duudhaalee ganamaasaa fi ulfoowwan isaa dhalootaa dhalootatti dabarsaa kan tureef. Kana malees Oromoo Booranaatiif aadaan ta'e yookiin jila guyyaa tokko qofa miti. Waan guyyaa keessa itti makamanis miti. Oromoo Booranaatiif aadaan kan keessatti dhalatan, kan ittiin guddatan, safuu fi safeeffannaa isaa eeggatanii kan keessa jiraatanidha. Xiqqaanis guddaanis akkuma sadarkaa gulantaa keessa jiruutti gadaa uffata. Gadaa keessatti nami cufti gahee qaba. Jaarsi gahee qaba, jaartiin gahee qabdi, intalti gahee qabdi, dargaggeessi dargaggeettiin gahee qabdi. Anam yoo ijoollee gammeellee ta'uu baadha, raabadoorillee abbaa gadaa ayyuullee ta'uu baadha. Fakkeenyaaf haakuun kiyyaa ayyuu ture, ilma ayyuu ta'anu. Ayyuu gadaa jaldeessi liibanii ta'aa kiyyaa. Aadaa keessa gahee nan qabu tokkoffaa mul'isu akka dhalootaatti jabeessu akka nan barateetti barsiisu nam hin beekne kunuunsu dhaloota irra fuudhee dhaloota dabarsu. Kanaafuu gaheen dhaloota amma irra eegamu akka nam tokkootti gaheen irra eegamullee gahee akka malee guddaati. Gadaan dhugaa Booran jirtillee akkasuma. Agamma gadaan sun adoon jijjiiramin wanni isii yeroon isii ardaan isii jiltiise meeshaan isaa dhibaayyuun dhawaan dhibaafannaan tokko adoon jijjiiramin agammaatti Booran keessatti akkuma durii haan deemuu jira. Nu gadumkee dhalanne guddan Booranni gadaan bula. Ardallee taanaan gariisillee taanaan duriillee gadumaan bulaa dhufa abbootiin teeni gadaan bulti. Nu immoo sirni gadaa kan akki nu barannuuni nu akkiman tamaarii haa walti guranii hoota gadaa baradhaan jedhan keessumaa dhalan waan taateefi beekaadhum in beekni gadaa. Nu amma ganna gadooma kan keessa amma ganna diddamii wayii keessa jira. Gan diddamii wayii kan cufu kan barachuu jira. Ammallee barannee hin finne. Ammallee gana barachuu jira. Ammallee gana hojjechuu jira. Ta hojjanne irra baranna, ta dhuftullee irra baranna. Wanni kun waan akka lubbuun nama jirtu baratanii namni keessan ba'an. Kanaafuu gadaan ibsi isii nam dhiba. Qulqullumtii isii, qajeelumtii isii, walqixxummaan isii, nam cufu jaalachuun, nam cufu hammachuun, waan jira cufayyuu ulfeessuun, garaagarummaa jirtullee cufu ulfeessuun gadaan waan guddoo, waan saala fokkoo qabaati, waan ulfinni qabaatu, waan kabaja qabaati, waan akka waaqaan laallu nu. Ittiin bulmaata kennu malee. Ilmaan Booranaa sirna dilbii aggaammiiwwan hedduu dandamatee hambaa qabeenya addunyaa ta'e kana qulqullummaa isaa osoo hin jallisin dhaloota dhufuun ga'uufis amaanaa keenya ni baana jedhu. Tokkoffaa aadaa duraan turte abbootiin teenna nuungeetti akkuma suniin adoon hir'isin adoo watti daballee hin balleessin fuunee dhaloota itti aanu dabarsu qabannee mul'achuu jaalachuu aadaan abbaa nafa nafuu fi abbaa jabeeffata. Namni aadaa ofii dagate nammata ofii dagate. Abba gada gandi suni, abba gada aana suni, abba gada godin suni wannedha waan gada balleessaati. Gadaa waan akkasiin qabdu. Nu amma abba gadaa tokko qabna. Booranni Ameerikaa jiru abba gadaa isaa tokko kura jaarso. Taanzaaniyaa jiru kura jaarso. Ugaandaa jiru kura jaarso. Keeniyaa jiru kuna jaarsooti. Godinni Booranaa sirnicha tiksaa ardaawwan jilaasaa misoomsaa duudhaa sabichaa akka utubu beeksiseera. Tokkoffaa manneen barnootaa keessatti aadaan tun dhalootaan buufu barattooteen barachuu malan. Salphumatti asiin hin baane abbootiin itti dadhabanii itti beelaan tihaawubaa isaanii lakkisanii ganna 580 ergan sirraa jalqabee caaseffama haaraan as ga'e jechuudha. Kanaaf ardaaleen jiraa kunuunfamuu qaban. Ardaaleen jiraa hedduu qabna. Ardaan jiraa cufuu kunuunfamuu qaba. Qabeenyummaan isaa eegamuu qaba. Horiitti naqanii balleessuun malle oobruudhaan balleessuun qaban. Kanaaf baay'ee of eeggannoo guddaan xiyyeeffannoo guddaan qabeenya guddaa qabnu waan ta'eef akkasii jabeessina jechuudha. Nuuf aadaan waa hunda. Uummanni godina Booranaa akkuma agartu qabeenyi guddaan isaa aadaa waan ta'eef aadaan jabeeffannaa. Naannoon Amaaraa fi Affaar dameelee garaagaraa irratti waliin hojjechuuf waliigaltee mallatteessan nageenyaa fi tasgabbii carraa hojii uumuu fi dameelee diinagdee fi hawaasummaa garaagaraa irratti waliin hojjechuuf waliigalticha mallatteessaniiru. Waliigaltichi fayyadamummaa uummataa naannolee lamaanii faayidaa olaanaa akka qabu pirezidaantonni naannolee lamaanii himanii jiru. Waliigalticha pirezidaantiin naannoo Affaar obbo Awwal Arbaa fi kan naannoo Amaaraa obbo Tamasgan Xurunee mallatteessaniiru.
Kabajni bara haaraa saba halaabaa tibbana kabajamaa ture har'aa xumurameera. Ayyaanni bara haaraa halaabaa seeraan jedhamuun beekamu kun seeraan keenya nageenya keenyaaf mata duree jedhuun kabajameera. Akkaataa aadaa saba halaabaatiin seeraan kabaja bara haaraa qofa osoo hin taane ittiin bulmaata sabichaa ta'ee akka fudhatamus ibsamee jira. Xumura kabaja bara haaraa kanarratti kan argaman pirezidaantiin ittaanaa mootummaa naannoo sabaaf sablammoota uummattoota kibbaa Ristuu Yirdaa'u halaabaa qullitootti kan argaman yoo ta'u buufata televezyiinii halaabaa fi mana barumsaa sadarkaa lammaffaa bultii addaa boorantichoo eebbisiisaniiru. Pirezidaantiin ittaanaa mootummaa naannoo sabaaf sablammoota uummattoota kibbaa Ristuu Yirdaa'u ayyaana afuuraa akkanaa fi duudhaalee sabichaa dhalootaaf dabarsuun barbaachisaadha jedhanii jiru. Bulchaan godina halaabaa Dr. Mahammad Nuriyyee sabaa fi sablammoonni duudhaa qabaniin rakkoo isaanii furachaa dinagdee isaaniitiif waliin jiraachaa turan jedhan. Kanaafis duudhaa akkanaa dhalootaaf dabarsuu cimee itti fufnee ni hojjennaa jedhaniiru. Ayyaana bara haaraa halaabaa seeraan hambaa seenaa addunyaa irratti galmeessuuf hojiin ni hojjetamaas jedhaniiru. Ayyaanni bara haaraa halaabaa seeraa jedhamuun torbaan tokkootiif kabajamaa ture har'aa xumurameera.